Addis Miidiyaa Neetwoork mana maree walloo paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee waliin ta'uun waltajjii marii mata duree adeemsa filannoo fi miidiyaa jedhuun filannoon waliigalaa kan marsaa torbaffaa akka iftoomina nagaa ammataa fi akka qabeessa ta'uuf qaamolee dhimmi ilaallatu kan hirmaachise qopheesseera. Waltajjii marii kanarratti haasaa kan taasisan walitti qabaa itti aanaa boordii filannoo biyyaalessaa obbo Tasfaayeen Waayee akka jedhanitti boordichi filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaa dimokiraatawaa nagaa fi akka qabeessa ta'ee gaggeessuuf qophii barbaachisu hunda xumureera. Obbo Tasfaayeen itti dabaluun miidiyaan karaa qabeessa ta'een paartilee siyaasaa hundaaf waltajjii ta'uudhaan loogii tokko malee paartileen siyaasaa sagantaa fi maammata isaanii uummataaf akka dhiyeeffatan taasisuu qaba jedhan. የተመዘገቡ የፖለቲካ ፓርቲዎች ፕሮግራማቸውን ማኒፌስቶአቸውን paartileen siyaasaa galmaa'an sagantaa fi maanifeestoo isaanii karaa haqa qabeessa ta'een karaa walqixa ta'een uummata isaan filatuuf akka dhiheessaniif miidiyaan haala mijeessuufii qaba. Hojiilee boordiin filannoo biyyaalessaa hojjetu sosochii paartileen siyaasaa taasisan hordofuu fi warreen dogoggora qaban ammoo hawaasaaf saaxiluudhaaf dirqama ogummaa qabu jechuudha warri miidiyaa. Kana taasisuudhaan dogoggoroonni osoo hin baay'atiin akka sorooran taasisuun akkasumas uummanni odeeffannoo burjaajii qabuuf akka hin saaxilamneef odeeffannoo akkasirratti hundaa'ee murtoo hin taane akka hin fudhanne taasisuun dirqama miidiyaaleerraa eeggamuudha. Wayita filannoo kanatti miidiyaaleen itti gaafatamummaan hojjechuun odeeffannoowwan burjaajii uuman adda baasuu fi soroorsuun hawaasti odeeffannoo sirrii fi amansiisaa ta'e akka argatu taasisuu qabas jedhaniiru. Paartileen dorgomtootaas haasaa wal shakkii fi walitti bu'iinsa kaasuu danda'an irraa of eeguu akka qabanis obbo Tasfaayeen kaasaniiru. ፖለቲካ ፓርቲዎች ክርክሮቻቸውን paartileen siyaasaa walfalmii isaanii keessatti hanga danda'ame sagantaa isaanii fi dhimmoota barbaachisoo fi hawaasni akka isaan filatu taasisan qofaarratti xiyyeeffachuun hawaasaaf odeeffannoo akka kennantu eeggama. Lammaffaa immoo paartileen siyaasaa waltajjii isaaniif kenname wayita fayyadaman haasaa walitti bu'iinsa kakaasan hawaasa gidduuttis jibbiinsa uumuu kan danda'an akkasumas sodaa uumuu danda'an fayyadamuurraa of qusachuu qabu. Kana kan kaafnuuf adeemsi filannoo dhumarrattis bu'aan isaa fudhatama akka argatuuf nageenyaan xumuramuus waan qabuufi. Walitti qabaan mana maree paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee obbo Maaruu Jaalee yeroo filannootti AMN paartilee siyaasaatti dhiyaatee carraa qixa kennuun isaa ni galateeffachiisaa jedhaniiru. Paartileen siyaasaas carraa miidiyaa argametti fayyadamuun karaa dambii namuusa duula filannoon akka fayyadaman waamicha dhiyeessaniiru. የሚያሸንፍ ሐሳብ ይዘን ምርጫው yaada mo'ataa qabaannee filannichi Itoophiyaa gara boqonnaa dimokiraasii caalutti akka ceesisuuf carraa seenaa murteessaa ta'ee fi filannoo nagaa fi dimokiraasii taasisuuf qophii bal'aa kan gaafatu waan ta'eef kunis maanifeestoo qopheessuu irraa kaasee hanga yaada filatamaa beeksisuutti hojjechuutu isinirraa eegama. Waltajjicha irratti hooggantoonni fi bakka bu'oonni paartilee dorgomtootaa qopheessitoota waltajjichaa kan ta'an Addis Miidiyaa Neetwoork fi mana maree walloo paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee waltajjii yeroo isaa eeggatee fi ijaaraa ta'e kana qopheessuu isaaniif galateeffatanii ta'uu qaba kan jedhanis adeemsa gara fuulduraa akeekaniiru. የአዲስ አበባ የፖለቲካ ፓርቲዎችና አዲስ mana maree waloo paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee fi Addis Miidiyaa Neetwoork galateeffachuun barbaada. Kunis agarsiiftuu dimokiraasii keessaa tokko waan ta'eef ana natti tolee jira. Hawaasni filannoof xiyyeeffannoo kennee akka hordofuuf wayita filannoo kanatti erga filannoon labsame osoo hin taane osoo sa'aatiin addatti kennameef hin jedha. ወደ ብጥብጥ ውከት ምነው እንዳለው ነው እኛም እንደ ድርጅት wantoonni gara jeequmsaatti geessan akkuma jiranitti ta'e kana nutis akka paartiitti kan balaaleffannudha. Haa ta'u malee paartiin aangoorra jiru dogoggora inni hojjete paartileen morkattootaa duula filannoof itti fayyadamuus qabna. Caalaatti filannoo amanamaa kan ta'u hanqinootaa fi ta'iiwwan sirnaan beeksisuun ga'ee keenyadha jedheen yaada. Natti fakkaata qofa osoo hin taane ga'ee keenyadha. የጋራ ግንዛቤ እንዲኖር መድረኩን ላመቻቹ hubannoo waloo akka qabaannuu fi warra waltajjichi qopheessan Addis Miidiyaa Neetwoorkii fi mana marichaa oduun galateeffatiin hin darru. AMN fi paartileen siyaasaa 17 jiran waliin adoo fuula telegiraamii AMN fi paartileen siyaasaa 17 jiran waliin adoo fuula telegiraamaallee haa ta'u WhatsApp itti odeeffannoo wal jijjiiru adoo jiraatee jedha. Adeemsi filannoo waliigalaa kan marsaa torbaffaa qaqqabeessaaf dimokiraatawaa akka ta'uuf Addis Miidiyaa Neetwoork deeskii filannoo hundeessuu irraa kaasee hanga paartilee dorgomtootaaf waltajjii ta'utti hojjechaa jiraachuu hojii raawwachiisaa olaanaan AMN obbo Kaasawun Goffaa waltajjicha irratti dubbataniiru. Obbo Kaasawun yaadota waltajjii marii kanarratti ka'an irrattis ibsaa fi deebii kennaniiru.
ጋዜጠኛም ሮል እንዳላችሁት የተፎካካሪ ሮል አይደለም መኖር ያለበት። ገይን gaazexeessaa akkuma jettan ga'ee morkataa taphachuu hin qabu. Nutis sadarkaa yaadaa sanattiidha qophaa'aa kan jirru. Waltajjii qopheessuudha waltajjicha irratti akka wal falmaniif carraa uumuudha. Miidiyaan akka riqichaatti walitti fiduudha. Ga'een isaa Addis Miidiyaa Neetwork sadarkaa sanattiidha qophaa'aa kan jiru. Kanatti dabalataan nuti kan ittiin geggeeffamnu seera boordiin filannoo biyyaalessaa kaa'e qofaani. Tamsaasa kallattii gochuu dandeenya. Yoom kan goonu kan jalqaba waraabne qindeessuun ta'uu danda'a. Kana yoom kan taasifnu seera keenya qofaan kaanee raawwannu qofaa osoo hin taane seera boordiin filannoo biyyaalessaa kaa'e bu'uura taasifachuu fi kallattii seerri abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa kaa'e bu'uura godhachuun malee AMN seera filannoo kan mataa isaatii hin qabu. Waltajjii marii kanarratti bakka bu'oonni boordii filannoo biyyaalessaa kan paartilee siyaasaa, gaazexeessitoonnii fi hooggantoonni Addis Miidiyaa Neetwork akkasumas qaamoleen dhimmi ilaalu biroon kan hirmaatan yoo ta'u filannoo marsaa 7ffaa akka biyyaatti gaggeeffamuuf jedhu irratti paartileen dorgomtoota 48 ta'an ni hirmaatu jedhamee eegama.